Guyyaa dubartootaa idilee addunyaa kabajame sababeeffachuudhaan dhaabbanni Inistituutii Siinqee qajeeltowwan mirgaa dubartootaa kabachiisisan baasee hojjechaa jiruun bara kanaas bitootessa 8 guyyaa dubartootaa idilee addunyaa kabajameen shoora olaanaa bahachuu ibsaniiti jiran. Bitootessa 8 yookaan Maarchi 8 akka idilee addunyaatti guyyaa dubartootaa ja'amuun yoo kabajamu, kabajni guyyaa dubartootaa bitootessa 8 bara 2025 kun akka idilee addunyaatti marsaa 114ffaaf yoo kabajamu, akka Itoophiyaattis marraa 49ffaaf kabajameeti jira. Gaafa sanbata dabree jala bultii guyyaa dubartootaa idilee addunyaa amajjii 8 bara 2025 dhaabbanni Inistituutii Siinqeedha qajeeltowwan kabajaa dubartootaatiif akka idilee addunyaatti hojjechaa jiruun bara baranaa guyyaa kabajaa dubartootaa marraa 114ffaa kabajameen guyyaa dubartootaa bitootessa 8 sanbata dabree kabajame fuudhii miseensa dhaabbata Inistituutii Siinqee Zilannaarii fi Akadaamii Zeeneeloojii yoo argaman hoggantoonni boordii dhaabbata Siinqee olaanoon Piroofeesar Kuwee Kumsaa, Sooretii Kadiir, Peerii Keemamii fi kanneen akka Agaaruudaatii fi Naardoo Xaasoo fa'aanis marii taasisaniit jiran. Dubartoota Oromiyaa fi biyyoota addunyaa garaagaraa jiran hirmaachisuun akka kabajamu taasisuun alattis dhaabbatichi beekumsaa fi ogummaa qabuun miidhaalee dubartoota irra ga'an hir'isuu fi dubartoota humneessuun dubartoota aangoomsuuf qajeelfama baaseen irratti hojjechaa jiraachuus beeksisaniiti jiran. Sagantaalee akkasii qopheessuudhaan afeerraa isaaf taasifametti gammachuu qabu kan ibsu dhaabbanni Akadaamii Zeeneeloojii seenaa dubartoota Roojoovaa Siiriyaa keessatti hin himamne irratti guyyaa dubartoota addunyaa amajjii 8 bara 2025 akka kabajamu taasisuun seenaa akkanaa hojjechuu isaaniitiif galatoonfachuudhaan miseensota boordii Siinqeetii fi michoonni isaanii sagantaa tanarratti hirmaatanis galateeffateeti jira.